Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo, Ameen. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan sin jaalatu, Waaqayyoon kan jaalattan, jecha sagalee kanaa biyya keessas biyya alaas teessanii kan dhaggeeffattan, hundi keessanuu maqaa Waaqayyoon nagaan sin gaafadha akkam jirtanii. Ameen. Galatoomuun maqaa isaatiif kan ta'e Waaqayyo abbaan keenya abbaan jaalalaa, abbaan nageenya maqaan isaa kan ulfaatee fi kan galatoomeen ufaa ta'u. Hundi keessanuu baga ayyaana Dabra Taaboor nagaadhaan jaalalaan nu gahee isin gahe jecha sagalee Waaqayyoo kabaja isaan argine mata duree jedhuun sagalee Waaqayyoo waliin barannaa. Jecha sagalee kanaati kan argannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 14 irraa kaasnee yoo dubbisne kabaja isaa argine sagalee jedhu arganna. Kabaja Waaqayyoo namootaaf agarsiisee guyyaa har'aa Dabra Taaboor irratti, Tulluu Taaboor irratti kabaja Waaqayyoo, kabaja isaa namootaaf Waaqayyoo guyyaa itti ibse, guyyaa namootaaf eenyummaa isaa ibse guyyaa guddaadha guyyaan kun. Kanas ilaalchisuudhaaf Wangeela Maatiyos boqonnaa 17 lakkoofsa 1 kaasnee yoo ilaallu guyyaa 6 booda Yesus Phexros, Yaaqoobii fi Yohaannisiin fudhatee gara tulluutti bahee jedha. Jecha sagalee kanaa akkuma hubannu calqaba Wangeela Maatiyos boqonnaa 17 lakkoofsa 1 irraa kaasnee yoo ilaallu guyyaa 6 boodaa jedha. Egaan barnoonni kun akka nuuf galuuf sagaleen Waaqayyoo ifa akka nuuf ta'uuf guyyaa 6 dura maaltu ture? Guyyaa 6 dura Waaqayyo namootaaf maal godhe isa jedhu duubatti deebinee ilaalla. Guyyaa 6 dura ilmi Waaqayyoo, ilmi Maariyaamii, ilmi dirbee Maariyaamii Yesus Kiristoos yeroo anaaf isiniin fayyisuuf samiirraa bu'ee dirbee Maariyaamii irraa dhalatee biyya lafaa kanatti deddeebi'ee namoota barsiisutti tajaajila isaa duuka bu'oota isaatiin waamee namoonni ilma namaatiin eenyu jedhanii, namoonni ilma namaatiin eenyu jedhu jedhee duuka bu'oota isaa gaafate. Anaan namoonni eenyu naan jedhu jedhee duuka bu'oota isaa yeroo gaafatutti duuka bu'oonni isaas akkas jedhanii deebisaniif. Namoonni isaan kaan isaanii Yohaannis hin jedhu, Yohaannis isa cuuphaati jedhanii kan dubbatan jiru. Akkasumas immoo raajota keessaa Eeliyaas jedhanii namoonni ni dubbatu jedhanii duuka bu'oonni tokko tokkoon isaanii yaada mataa isaanii dhiyeessan. Duuka bu'oota keessaa afaan duuka bu'ootaa kan jedhame Phexros garuu hafuura Waaqayyootiin guutamuudhaan akkas jedhee dubbate. Ati jiraataa ilma Waaqayyootii jedhee deebiseef. Bara baraan jiraataa kan taate, Waaqayyo kan taate, samiirraa nu fayyisuuf kan dhufte ilma Waaqayyoo Yesus Kiristoos ati jedhee deebisee. Yeroo kana gooftaan keenyi, fayyisaan keenyi, qorichi keenyi Yesus Kiristoos akkas jedhee deebise. Ilma Yoonaa Simoon kana fooniif dhiigaan dubbachuu hin dandeenye, kana kan siif ibse, jecha sagalee kana akka hubattu kan si taasise abbaa isa samiirra jiru jedhee Phexrosiif deebise. Egaan yaa Phexros ati kattaadha, dubbii kee kanarratti mana amantaan ijaaraa jedheen. Dubbiin isaas Yesus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uu isaa dubbachuu isaati. Jecha kanarratti dubbii ati dubbatte kanarratti laphee kee irraa amantee hafuuraan kan dubbatte kanarratti abbaan kan si ibse jecha kanarratti mana amantaan ijaaraa jedhee Phexrosiin yaa Phexros ati qulqulluudha jedheen Waaqayyoo. Waaqummaa Yesus Kiristoos waan hubateef, waaqummaa Yesus Kiristoos hubatee samiirraa nu fayyisuuf dhufuusaa waan hubateef yaa Phexros ati qulqulluudha jedhee gooftaan keenya Yesus Kiristoos eenyummaa gooftaa Yesus Kiristoos sirriidhaan kan ibse duuka bu'oota keessaa Phexros ta'uusaa guyyaa 6 dura gooftaan kana isaan gaafatee duuka bu'oota irraa jecha kana dhagahee ture. Kanaaf egaa Wangeela Maatiyos boqonnaa 17 lakkoofsa 1 kaasnee yoo ilaallu duuka bu'oota kana sadan qabatee gara tulluutti bahee jedha.
gara tulluu Taaboor irratti bahee duuka bu'oota sadan kana maaliif fudhatee bahee isa jedhu haa laallu dura. Duuka bu'oota jiran keessaa isaan kun sadan duuka bu'oonni sadan kun maaliif filamanii isa jedhu ni ilaalla. Inni tokkoffaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ani samiirraa kanan dhufee ofiif du'eetan namootaaf fayyina laachuu fi ani du'eetan jireenya namootaaf kennuufan dhufee fannifamuufan dhufee jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo inni barsiisutti duuka bu'oota keessaa afaan duuka bu'ootaa jedhamee kan beekamu Phexros akkas jedhee gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti deebisee lakkii duuni siif hin maluu jedheetti dubbatee ture Phexros. Kanaaf jecha sagalee kanaa akka inni hubatu akka inni abbaa irraa tulluu Dabra Taaboor irratti bahee Yesuus Kiristoos maaliif akka dhufe karoora Yesuus Kiristoos biyya lafaa kana itti dhufe akka hubatuuf iccitii kana isaaf ibsuudhaaf gara Dabra Taaboor irratti isaan fudhatee bahe. Ragaa abbaan dubbatu abbaani ragaadhaanii samiirraa akkas jedhee waan dubbateef Yesuus Kiristoos yeroo daarri isaatti jijjiirametti duuka bu'oota kana qabatee yeroo inni tulluu Taaboor irratti bahee abbaani samii keessaa mucaan koo innani jaalladhu isa dhagahaa jedheetti dubbate. Kanaaf Phexros akka kana hubatuuf isaan sadan keessaa tokko Phexrosidha tulluu kanarratti fudhatee isaaniin bahe. Tokkoffaanii kan isaan filaman duuka bu'oota jiran keessaa isaan kun kan filamaniif ragaa akka bahaniif Phexrosis amantaa inni of keessatti shakkiidhaan qabatee jiru Yesuus Kiristoosiin eenyummaa isaa ifatti akka inni baru Yesuus Kiristoos karoora inni itti biyya lafaa kana dhufe akka hubatuudhaaf isaaf ifa akka ta'uufi tulluu Taaboor irratti fudhatee bahe. Inni karaa biraa immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos eenyunaan jedhu yeroo jedhetti Phexros ati jiraataa ilma Waaqayyooti jedhee deebisee waan tureef dhuguma inni ilma Waaqayyoo ta'uusaa abbaarraa ragaa akka dhagahaniif duuka bu'oota isaanii sadan fudhatee gara tulluu Taaboor irratti bahe. Dhuguma Phexros inni dubbate sun ati ilma Waaqayyooti, ati jiraataa bara baraati, ati Waaqayyoodha jedhee Phexros kan dubbate sana dhugaa ta'uusaa akka isaan hubataniif duuka bu'oota sana fudhatee gara tulluutti bahe. Inni kan biraa kan laallu duuka bu'oonni sadan kan filamaniif 12 isaanii kan hin filamneef 12 isaan keessaa kan dogoggore kan Yesuus Kiristoosiin dabarsee laate kan Yesuus Kiristoosiin gurgure Yihuudaan otoo inni keessaa hafee raatee waan inni gara tulluu Dabra Taabooritti waan inni na fuudheen baaneef anaan waan hambiseef jedhee akka inni sababa hin taasifanneef isaan kun sadan filamani. Sababa Yihuudaan akka inni sababa hin arganneef Waaqni keenya fayyisaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos isaan kana sadan filatee Yihuudaan akka sababa hin arganneef isaan kana sadan tokkoffaan Phexros Yaaqoobii fi Yohaannisiin filatee iccitii kana isaan hubatanii namootaaf akka labsaniif isaan kana sadan ni filate. Inni karaa biraa immoo duuka bu'oonni kun sadan abbootii calqabaa kan jedhaman kan kakuu moofaa keessa jiran Abrahaamiin, Yisaaqiin, Yaaqoobiin bakka akka bu'an iccitii isaanii kakuu moofaa keessatti akkuma duree kakuu moofaa jedhamanii Abrahaam, Yisaaqii fi Yaaqoob akkuma dubbataman isaan kun immoo Phexros, Yaaqoobii fi Yohaannis immoo kakuu haaraa keessatti duree akka ta'anii fi gooftaan iccitii kana akka isaanii ibsuuf iccitii dhagahan kana biyya lafaarratti akka isaan labsaniif isaaniin fudhatee bahe. Egaan saboota Waaqayyoo kan hubannu filannoon Waaqayyoo duuka bu'oota akkuma filate hunda keenya filateera. Waaqayyo akkuma duuka bu'oota isaan sana filateen hunda keenya filannee nu filateera. Hundi keenya tajaajilaaf of kennu, mana Waaqayyootiif of kennu, tulluu Taaboor irra baanee Waaqayyoon ilaaluu akka qabnuuf duuka bu'oota isaan kana sadan gara tulluu Taabooritti isaan fudhatee bahee jechaadha. Hundi keenyu akka abbootii kanaa isaan irraa kan barannu amantiidhaan cimuudhaan fakkeenyaaf Phexros abbaa amantii jedhamuudhaan beekama. Abbaan keenya Phexros abbaa amantii jedhama. Amantiin isaa sagalee inni dubbate irratti waan hundeeffameef
ati ilma Waaqayyooti jedhee waan dubbateef abbaa amantii jedhama. Abrahaam akkuma abbaa amantii jedhamu Phexrosis immoo abbaa amantii jedhamee dubbatama. Yaaqoobis akkuma Yisaaqis akkuma aarsaa ta'uuf qophaa'etti Yaaqoob inni kakuu haaraa keessatti argannu immoo inni duuka bu'aa gooftaa ta'e immoo aarsaa duuka bu'ootaa keessaa isa calqabaa waan ta'eef isaaf akka inni amantii isaa cimsee qabatuuf akka inni Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'e hubatee aarsaaf akka qophaa'uuf Yaaqoobiin fudhatee gara tulluutti bahe. Inni kan biraa immoo Yohaannis abbaa icitiiti. Yohaannis immoo abbaa icitiiti, abbaa raajiiti. Yohaannis icitii kana ilaaleeti, icitii kana namootaaf akka labsuuf Waaqayyo Yesuus Kiristoos isaan kana duuka bu'oota kana sadan fudhatee gara tulluu Taaboor irratti ba'ee jechaadha. Namoonni kun sadan waaqummaa isaa baranii biyya lafaa kana irratti namoota sadiin ragaan dhugaa ta'a. Kanaafuu Yesuus Kiristoos waaqa ta'uu isaaf akka isaan ragaa ta'an namoota sadii abbaa irraa sagalee akka dhagahan, abbaa irraa Yesuus Kiristoos waaqa bara baraan jiraataa ta'uu isaa akka isaan bahanii ragaa ta'aniif ragaadhaaf duuka bu'oota sadanii fudhatee gara tulluu Taaboor irratti bahe. Yaa saba Waaqayyoo, maaliifiin Yesuus Kiristoos tulluu Taaboor irratti duuka bu'oota sadan fudhatee bahe isa jedhu haa laallu. Duuka bu'oota sadan tulluun gara garaa jira. Tulluun baay'een jira. Garuu Yesuus Kiristoos gara tulluu Taabooritti isaan fudhatee bahee jedha kitaabni qulqulluu. Maaliif gara tulluu kanaatti bahani? Inni tokkoffaani raajiin inni dubbatame akka raawwatuuf tulluu Taaboor irratti duuka bu'oota isaa fudhatee bahe. Raajii dubbatame keessaa inni tokko immoo Faaruu Daawit boqonnaa 88 lakkoofsa 12 irratti akkas jedhamee barreeffamee arganna. Taaboorii fi Armooniim maqaa keetti ni amanu. Waan raawwatameefis ni gammadu. Maqaa kees ni galateeffatu. Maqaa keetiifis galata ni gashuu jedhee Daawit hafuura qulqulluudhaan guutamuudhaan, hafuura qulqulluudhaan ta'uudhaan Yesuus Kiristoos icitii waaqummaa isaa akka tulluu Taaboor irratti inni namootaaf icitii isaa ibsu calqaba abbaan keenya Daawit hafuura qulqulluudhaan guutamee dubbate. Ragaan kun akka ifa ta'uuf akkasumas immoo tulluun Taaboor kun dura raajiin dubbatamee waan jiruuf waan filatameef Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa fudhatee gara tulluu Taaboor irratti isaan fudhatee ba'e. Egaan saboota Waaqayyoo maaliif gara tulluu Taaboor ol bahanii isa jedhuuf qulqullichi inni afaan warqii Yohaannis akkuma dubbatee akkana jedhee lafa kaa'e. Tulluun Taaboor maaliif filame? Tulluu Taabooritti maaliif Waaqayyo duuka bu'oota isaa fudhatee ba'e isa jedhu qulqullichi Yohaannis Afoorqi akkas jechuudhaan dubbate. Tulluun akkuma ol ka'uu namni gooftaa ilaaluuf fedhaan gara qulqullummaatti ol bahuu qaba. Gara tulluutti ol bahuu qaba. Waaquma Yesuus Kiristoos waaqa ta'uusaa, jiraataa bara baraa ta'uusaa akka hubatuuf jireenya xuraa'aarraa bahuu qaba. Jireenya gad of qabummaarraa bahee akka tulluutti mul'atee qulqullaa'ee Yesuus Kiristoosiin arguu danda'a. Namni qulqulloofne, namni ceephofne, namni gaabbiin galle Yesuus Kiristoosiin arguu hin danda'u jedhee Yohaannis Afoorqi lafa kaa'e. Kanaafuu qulqullichi Yohaannis Afoorqi maaliifiin kana jedhee yoo jenne ilaalle namoonni qulqullaa'anii gara gooftaa akka dhaqaniif, namoonni qulqullummaadhaan akka gooftaa arganiif, gooftaan keenya fayyisaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos ani qulqulluu akkan ta'e isinis qulqulloota ta'a akkuma jedhee dubbate namoonni gooftaa arguudhaaf qulqulluu ta'uu akka qaban iddoo ol ka'aa ta'etti Dabra Taaboor iddoo jedhamutti gooftaan duuka bu'oota isaa fudhatee deemee tulluu Taaboor fudhatee isaaniin icitii isaa itti barsiise jechaadha. Kanaafuu saboota Waaqayyoo namni tokko nama qarqaaruun hojii hojjechuudhaan tulluu irratti bu'ee waa'ee amantii isaa baree tulluu irratti ol bahuudhaan, tulluu irratti ol bahuu jechaan ol of qabuu otoo hin taane gadi of qabuudhaan jireenya kasoominaatiin jiraatee gooftaa isaa akka arguu qabu tulluu Taaboor irratti baanee nuti tulluu Taaboor irratti baane kan jennu qulqullummaadhaan yoo jiraanne, qulqullummaan eenyummaa keenya keessa yoo jiraate tulluu Taaboor irratti ol baana. Kanaaf duuka bu'oota erga fudhatee bahee booda Phexroosiin
Yaaqoobiinii fi Yohaannisiin erga tulluu irratti fudhatee booda iddoo Eeliyaas jiru, iddoo jireenyaa Eeliyaasiin iddoo du'e immoo Museedhaan isaanii waamee jedha kitaabni qulqulluu. Maaliifiin Musee fi Eeliyaasiin waamee isa jedhu gabaabsinee ilaalla. Yeroo tokko Museen yaa Waaqayyoo kabaja kee natti agarsiisi jedhee Waaqayyoodhaan saba Israa'el Gibxi keessaa akka eeyyamaa fi jaalala Waaqayyootti Gibxi irraa gara Kana'aan galchuu fi eeyyama Waaqayyootiin ajaja Waaqayyootiin yeroo Museen ka'etti Museen yeroo baay'ee fuula Waaqayyoo dura dhaabateera. Hundi keenya saboota Waaqayyoo fuula Waaqayyoo dura ni dhaabanna. Har'a garuu eenyummaa keenyaa qulqulleessinu. Har'a garuu keessa keenyaa qulqulleessinu. Boru tokkoon keenya Waaqayyoo fuuldura ni dhaabanna. Museen yeroo sana namoota Gibxii yeroo fuudhee bahuu Waaqayyoo fuuldura ni dhaabata ture. Kanaaf Waaqayyoon akkas jedhee gaafate Museen. Yaa Waaqayyoo yeroo hunda si faana nan dubbadha. Garuu fuula kee fuulduratti qulqullummaa argadhe yoon ta'e, gaarummaa argadhe yoon jiraadhe mee fuula kee natti agarsiisi jedhee Waaqayyoon gaaffii gaafatee ture. Yeroo kana Waaqayyoo fuula koo argee namni fayyuu hin danda'u. Namni fuula koo ana argee dhaabachuu hin danda'u. Kanaafuu dugda koo argita fuula koon argitu jedheen. Kun egaa yaa saboota Waaqayyoo barnoota qaba, hiikkaa qaba. Hiikkaan isaas ani namoota fayyisuuf, garbummaa seexanaarraa namoota baasuudhaaf, waanjoo garbummaa cabsuudhaaf yeroon dhufee durbee maaramiirraa dhaladhe na argitaa, foon uffadhe yeroon dhufee na argitaa jedhee icitiidhaan itti himee waan tureef Waaqayyoo Museedhaan bakka inni du'ee waame. Deebiin Musees guyyaa kana ta'e. Kanaaf iccitii Taaboor jedhamee kan dubbatamu. Museenis waan hawwe sana erga du'ee boodayyuu yoo ta'e Waaqayyo du'aa isa kaasee waan hawwisaa keessoo isaa waan inni barbaade sana itti agarsiise. Yaa saboota Waaqayyo waan gaafannu Waaqayyoodhaan waan gaafannu Waaqayyoon tursee nu deebisuu danda'a. Maaliif? Waan sun nu balleessuu danda'a waan ta'eef. Waan sun nu fayyadu yoo ta'e Waaqayyo tursee deebii sana nu laata. Nuti maal gochuu qabna? Akka abbootii keenyaa obsaan Waaqayyo eeguu qabna. Akka abbootii keenyaa jaalalaan Waaqayyoof amanamuu qabna. Inni kan biraa Musee kan inni waameef Museen seera barreessee ture. Yesus Kiristoos seera kana cabsitee jedhanii Yesus Kiristoos yeroo inni itti deddeebi'ee namoota barsiisutti, yeroo inni namoota dukkana keessaa gara ifaatti baasutti, yeroo inni namoota dhukkubsate fayyisutti guyyaa sanbataa namoota fayyisteetta, seera Musee diigdeetta jedhanii namoonni Yesus Kiristoosiin ni kasasuun ture. Kanaafuu Museen akkana jedhee dubbate. Seera kana kan naaf kenne, seera kana kan uume, seera kana kan kenne Waaqa jiraataa Yesus Kiristoosi. Inni seera kenne immoo seera hin cabsu jedhee Museen ragaa baheera jechaadha kiristaanota. Nutis yeroo hundaa waa'ee Yesus Kiristoos ragaa ba'uu qabna. Ifa inni nuuf kenne, jireenya inni nuuf kenne, du'a keenya fudhatee nuuf jireenya nuuf laachuusaa, du'a injifachuu keenya, daabiloos garbummaa daabiloos jalaa bahuu keenya nutis yeroo hunda akka Musee ragaa ba'uu qabna. Ayhuudonnii fi Fariisonni yeroo isaan kana dubbatanitti Museen garuu bakka du'ee ka'ee lakkii Yesus Kiristoos seera hin cabsine, seera kana kan laate, seera kana kan uume abbaan jiraataan abbaan nagaan isadha jedhee Museen ragaa bahe. Kanaaf yaa saba Waaqayyoo iccitii guddaa ayyaana guddaadha ayyaanni kun. Kanaaf hundi keenyi akka Musee ragaa ba'uu qabna. Kan biraa Eeliyaas immoo waamamee jira. Eeliyaas kan waamameef akkamitti uumaa Eeliyaasiin Eeliyaas jedhu jedhan. Eeliyaasis ragaa ba'uu dhufe. Maaliif? Duuka bu'oota isaa yeroo gaafatetti warri kaan Eeliyaas siin jedhu Eeliyaas kan jedhanis jiru jedhanii itti dubbatanii turan. Kanaaf Eeliyaas ragaa ba'uuf dhufe. Uumaa Eeliyaasiin kan tolche. Eeliyaas ani raajii yoon dubbadhe, ani samii balbala samii akka inni hin roobsisne yoon cufe maqaa isaatiin, ajaja isaatiin, humni inni naaf ta'eeti jedheeti Eeliyaas ragaa baheera. Kanaaf nutis akka Eeliyaas abbaa keenya abbaa jaalatamaa abbaa dhugaa kan ta'e Yesus Kiristoosiif ragaa ba'uu qabna. Eeliyaas ani samii yoon cufe
Eeliyaasanii samiidhaan bokkaan akka roobsisne yoon dhorke maqaa Yesuus Kiristoosiin maqaa Waaqayyootiin akkamitti uumaa Eeliyaasiin Eeliyaas jettanii waamtu jedhee ragaa bahe. Yaa kiristaanotaa haa hubannu eenyummaa Kiristoos, dhugaa Kiristoos, Kiristoos eenyu akka ta'e dhugummaadhaan haa barru, dhugummaadhaan barree isaa waaqessinu. Waaqni bara baraa jiraataa kan ta'e Yesuus Kiristoos. Nutis akka Musee fi akka Eeliyaas ragaa akka baanu eeyyama isaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Egaan kanarratti kan hubannu raajonnii fi duuka bu'oonni bakka tokkotti bakki wal argan bakka Tulluu Dabra Taaboor jedhu kanama irratti wal argan. Eenyu fi eenyu? Raajonnii fi duuka bu'oonni bakkee kanatti wal argan. Bakkeen kun bakkee iccitii guddaa qabudha. Raajonni Yesuus Kiristoos hin bu'a. Yesuus Kiristoos hin dhalata. Yesuus Kiristoos dhufee dukkana keessaa gara ifaatti, du'arraa gara jireenyaatti nu dabarsa jedhanii raajonni dhugaa dubbatani. Duuka bu'oonni immoo Yesuus Kiristoos barnoota isaa dhagahaa jiru. Iccitii isaa isaaniin barsiisuuf gara Tulluu Taaboor irratti warra kakuu moofaa keessa tajaajilee fi warra kakuu haaraa keessatti tajaajiluuf qophaa'an iddootti wal argan waan ta'eef iddoo iccitii guddaan Waaqayyoo itti mul'ate waan ta'eedhaaf bakkeen kun bakkee guddaadha. Iddoo iccitiin manni amantaa keenyaa itti mul'atedha. Kanaaf Phexros iccitii guddaa kana erga argee booda waaqummaa Yesuus Kiristoos erga hubatee booda unuuf as jiraachuun guddaadha jedhe. Eeni abbaan erga ragaa bahee booda abbaan mucaan koo inni jaalladhu isadha, isa dhagahaa erga jedhee booda Eeliyaas erga ragaa bahee booda Museen erga ragaa bahee booda iccitiin kun erga efeefii booda Phexros as jiraachuun nuuf gaariidha. As jiraachuun nuuf waan gaariidha. Tulluu Taaboor kanarra nuuf jiraachuun waan gaariidha. Mana tokko siif, mana tokko Eeliyaasiif, mana tokko immoo Museedhaaf ijaarree asaa jiraannu jedhe. Tulluun Taaboor fakkeenya guddaa qaba. Phexros egaa bakka kana bakka gooftaan jiru, bakka waaqni jiru, bakka uumaan keenya jiru, bakka fayyisaan keenya jiru jiraachuun nuuf gaariidha jedhe. Tulluun Taaboor fakkeenya baay'ee qaba. Tulluun Taaboor mana amantaa keenya ni fakkeeffamti. Manni amantaa keenya iddootti Waaqayyo faana wal arginudha. Manni amantaa keenya iddootti jaalala barannudha. Manni amantaa keenya iddootti Waaqayyo Yesuus Kiristoos Waaqa jiraataa, Waaqa dhugaa, Waaqa jaalalaa ta'uusaa bakka itti barrudha. Kanaaf unuuf as jiraachuun gaariidha jedhe qulqullichi Phexros. Kanaaf yaa saba Waaqayyoo Tulluu Taabooriin kan fakkeeffamtu mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessa jiraachuun unuuf gaariidha. Bakka qulqulloonni, bakka wareegamtoonni, bakka ergamoonni, bakka durbee maaramiin jirtu Tulluu Taabooriin kan fakkeeffamte mana amantaa keessa jiraachuun unuuf gaariidha. Akkuma Phexros jedhe as jiraachuun nuuf gaariidha jedhe. Mana amantaa keessa jiraachuun nuuf gaariidha. Maaliif? Mana amantaa keessatti fooni Yesuus Kiristoosiif dhiigni Yesuus Kiristoos ni kennama waan ta'eef. Wangeela Yohaannis irratti namni foon koo hin nyaanne dhiiga koo namni hin dhugne jireenya bara baraa hin argatu jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Jireenya bara baraa argachuudhaaf, jireenya bara baraa dhaaluudhaaf Tulluu Taaboor kan fakkeeffamte mana amantaa keessatti jiraachuun anaaf isiniif gaariidha. Bakkee Yesuus Kiristoos dhiigni isaa foon isaatti lola'ee yeroo hunda gara mootummaa Waaqayyoo kan nutti mul'istu mana amantaa keessa jiraachuuf anaaf isiniif gaariidha. Foon isaaf dhiiga isaa dhugnee mootummaa isaa akka dhaallu eeyyama isaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Sirna qulqulleessaa irratti immoo namoonni 5 sirna qulqulleessaa keessa jiraatu. Sirni qulqulleessaa keessaa namoonni 2, luboonni 2 fakkeenya Musee fi fakkeenya Eeliyaas. Akkasumas immoo daaqonoonni 3 ni jiru. Daaqonoonni 3 immoo fakkeenya Phexros, fakkeenya Yaaqoobii fi fakkeenya Yohaannisiin fakkeeffamu jechaadha. Sirna qulqulleessaa keessatti isaan kun 5 iccitiin har'aa kun sirna qulqulleessaa keessatti bakka guddaa qaba. Nuti guyyaa har'aa kana Dabra Taaboor kan yaadannu iccitii guddaadhaan. Kanaafuu manni amantaa keenyas dhugaa kana qabattee waan jirtuuf Ortodoksii amantii keenya qabannee Yesuus Kiristoosiin lallabnee Yesuus Kiristoositti ragaa baanee Waaqa dhugaa, Waaqa jaalatamaa, Waaqa amanamaa, Waaqa dukkanarraa gara ifaatti nama baase, Waaqa isa durbee maaramiirraa dhalatee foonsaa kutee dhiigasaa lolaasee kanaan mootummaa Waaqayyoo dhaalaa jedhee gara mootummaa isaatti nu ceesise isaan amannee maqaa isaa qabannee har'aa
maqaa isaa faarfannee boru mootummaa isaa akka dhaallu eeyyamni Waaqayyo nu faana haa ta'u. Ergamni qulqullootaa jaalalli durbee haadha keenya Maariyaamii hunda keenya faana nuuf haa ta'u. Waaqayyo hunda keenya nu haa eebbisu. Jaalalli Waaqayyo siin faana haa ta'u. Ameen.